Ana dhiisi reeffi koo biyya kana hin ba'u. Waadaan qaba. Eenyu ani? Ji'a sagalitti hin dhaladhe. Ijoollee sabiyyii ijoollee xixiqqoo wareegamte diina nu dhaabatte wareegamte adda miti ani. I am proud biyya kana jiraachuu kiyyatti. Gamma Qeerroo Media Network subscribe, share, like nu godhaa galatooma. Namni keenna walirratti ol kakaasee ufii isaatii waan hin taane afaan nama baasee akka namni du'u barbaada malee waa takkaa waama takkaa waama takkaa ka haga ammaatti gumaa Hacaaluu hin baane ka biraa maa yaanii wanti isin qaadatan akka illee jiru nama hafe bicha ajjeesuudha malee bakka kan hafe qofa ajjeesuudha malee waan biraatii miti nama hafe san ajjeesuudha gaafa dubbadhu qaba jedhe dub hin eeggattani eessa jira biyya kana biyya san keessa amma seera jira seera jira Biyya Itoophiyaa san keessa bara amma seerri hin jiru. Warabba alkaabaa seerri hin jiru. Namuu hiree rabbi riskii qanii san ganii bahee gala malee seerri takka achi keessa hin jiru. Amman tanaa maal akka inni keessa jiru hin beektan akka inni eessa akka inni akka inni eessa jiru hin beektan. Haga namni keenya haga namni ilmi Oromoo kun haga namni du'utti dhugaa isaa nama hin beektan isin. Gaafa namni du'e qofa Hacaaluu du'e hacee hin duune hacee hace hace haceen hace maali hacaaluun du'e warabbal kaaba warri hacaaluun hin duune tan kijiba dhugaadha seenaan isaa hin du'u hacaaluun hin duune haceen hin duune osoo kan biraallee du'e bar torbaan tokko bootan bakka hacaaluun irraafatanii bar osoo borganama galaanaa kana gartee galaanaa garumsa kana ummanni biltsiginaa kun fuutee hiitee ajjeeftelle bakka akkuma caalu kana jechuudha osoo waa beektanii Unumaayyuu silaa agartanii lubbuu isaa bittanii jalaa baasuu qabdan malee dubbadhu du'i afaan ras Acaaluu hundii isaa ha? Acaaluun biroo inni du'e dheengadda bar interview saniif du'e bar wayita artistoonni teena bar nuti du'a qarree irra deemnaa qarree du'a irra deemnaa jedhan namta kan dhaga'u achi ka'an bitamtu jedhaniini isin isin mallaqaa isin bita jedhaniini isin maal jedhaniini isin kaan isin jedhaniini artistoota nagaa jechuudha. An akka mataa kiyyaatti warri aartistoota warri aartistoota sa'aatii kana keessa dubbii as baasi dubbii akkas godhattanii kuni guutuun isaa warra sammuun keessan sirri hin dalayne jechuudha. Akka jarri duutu barbaaddan karaa gabaabaa haa du'anii barbaaddan haa du'u barbaaddan malee waan biraatii miti waan biraatiif miti. Dhugaa rabbi yoo icciitii sanuu qabaateyyuu sabari icciitii maa nutti hin himini gaafa bootaa argatte nutti himta jechuutu irra kabajaa qaba malee gadi baasi du'i bar akka jechuun du'i jechuudha bar. Yeroo kana keessa Itoophiyaa keessa taa'iitii waa nutti hime jechuun du'u jechuudha. Hmm? Galaanaa miti Jawaar Muhammad ka Arbashiriin sa'a waa hedduu ija namaa banee nama kamuuf beeksisee sabboonummaa itti horee itti afuufee lafa ka'e kanaafu har'aan tana mana dukkanaa keessa jira jechuudha. Dukkana keessa jira bara. Ha? Akka Oromootiif bahuu hin danda'u. Yoo akka yaanii nasiin isaa isa baase qofa malee akka Oromootiif nama takka bahuu hin danda'u jechuudha. Nama takka bahuu hin danda'u. Har'a Jawaar mana dukkanaa keessa jira. Nama dhuunfaa nama dhuunfaa bakka bakka yaanii bakka jireenyi tadhaa'e kana keessa kasanuu mumkin waan kanaa mumkin kan irraa hin eeggamne kan waan kanaa yookiin quba hin qabne kasanuu qabatama mee ani kasin jedhu ka isaan icciitii baasettu kuni Sila isatu ani anii kun bira jira jedhee sitti hime moo akkeef yaa'anii mee sanuma addaan baafattee jirta? Yeroo kana keessa akkamittiin bakka biyya mootummaa hin qabne biyya namni nasiiba fi galu keessatti galaana akkas godhi waan akkaa nu godhi cicciitii baasi. Qabatama Abiyyi ajjeesee as bee jiru barbaadda. Kana caalu ajjeese bilxiginnaadha Abiyyi ajjeese Kana Oromo guutu beeka. Kana ol maal feeta waan biraa? Hmm? Waan biraa kan ol maal feeta? Yoo lakka gartee waan Hacaaluu duraan wajji qaayixxe nutti himii taate malee kun dhimma biraatii miti jechuudha. Akka nafxanyaan ajjeefte, akka warri biltsiginnaa ajjeese abbaa nama kamii wanti kun ifa ifa jira jechuudha waan biraatii miti. Kanarratti wanti isin cinqitanii suuraa namaa suuraa namaa olii ooftanii akkan akka namni akkam inni kun awwada maal of abdata tayyib. Ati dhugama rabbii warri amma Waa'ee galaana qaatu kana dhugama rabbi ati galaana caalaa hacaaluu jaalatta dhugaa rabbi moo galaana caalaa hacaaluu beekta kama warri asirra ati akkasi ati maali taatee jirta ati bilxiginaa maali jettu kana dhugama rabbii dhugama rabbii meetama rabbii san hoo beekta asitu hacaaluu situ galaana caalaa hacaaluu yaadaa jennaa dhugaa rabbi amma Situ caala yaadafi. Kana warri waan kana olii ooftan isin guutuun dogongora guddaa qabdan. Akka mataa keetti dogongora haganaan jedhamne, dogongora guddaa, dogongora biyya seerri keessa hin jirre, biyya seerri keessa hin jirre namaan as bahi dubbadhu du'u jechuun. Arra dheengadda Hacaaluu ka du'eef interview gaafa OMN hin gubbatti dhufeef du'e, waan biraatiif miti. Bitame, bitamee jira. Bilisiginnaan bittee jirti, mallaqaan bittee jirti, lafa kennaniif jiran. Aartistootuma Oromoo haga ammaatti namni maa isin kabajamee natti hima? Akkuma Oromootti meenu ana mataa kiraa deebisee eenyu kabajnee beekname? Bara caalu wanti dheengadda keetuuf keessaa aaree dubbatee du'eef beektaa bara hama kennafi bar nutu hamatee, bar nutu hamatee. Cacaaluun faa mallaqaan bitamtee, Hacaaluun faa akkaan bitamtee, eenyutummaa sammuu jaraa kana gubanii gama biltsiginnaatti gama garanaatti gubanii ijoolleen gabbaatee ofirraa hadhooyitee waa dubbatte jechuudha. Har'allee wanti isin Galaanaa Garoomsaa akkatti itti duttaniif haa inni gadi ba'ee ebaluu ajjeesee akka hin du'u barbaadan malee waan biraatiif miti. Yoo Galaanaa Garoomsa maal gootamee kasan daranii warri isin ka duraan isin guddisee, ka duraan waa Oromummaa tana isin barse guutuu mana dukkanaa jiraami. Diimaan sagalee ta'a. Namni keenya ka du'ee boo'uun har'aa miti, kale waan dur jira jechuudha. Hacaaluu Hacee hin duune, kijiba. Haceen du'ee jira, warabbal kaaba. Hacaaluun du'e, Hacee ati hin duune, Hacee akkas hin taane. Mee kan du'i san deemaa du'a baasa. Mana dhaa jiraami. Jawaar fa'aa dukkana keessa jira. Mana dukkanaa keessa jira bara. Hamzaa Booranaa fa'aa mana dukkanaa jirti bara. Hamzaa Booranaa warra duraan biyya Arabaa sanatti dhokateetiin agartee, biyya oo'aa kana keessatti agartee sagalee reedoo daandii haqaa ta'e uummata hayyoota hidhaa gayyaa ammaa kana mana hidhaa san keessa jira. Galanni Itoophiyaa Oromoo galata Jawaarii achi keessaa fuudhatu nama biraa galata galata qaba. Nama biraa Oromoon galata qabdi. Isaa fuudhuu hin dandeenye. Jawaaruu agartee mana dukkanaa jira. Nama duraan sanuu isinitti immoo Jawaar warra duraan jiruu biyya namaatti akka namaatti guddatee jiruu raahaa gargaraa argee sammuu isaatu raahaa barattee waa guutuu beeku marti irra adda ofii gad deebi'ee kan Jawaar hin qabne, kan nama hin dubbifne, kophaa taa'ee bulu jira bara. Yoo san taate kophaa bulu jira bara. Akkamitti bulamee itti yaadime? Atiin kun itti yaadime. Ani maafi mushkila ani amma fakkeenya kophaa, amma kophaa, ani amma kophaa kiyyaan jiran jiraadha. Nama duraan nama akka mootummaatti ilaalamu tokko yoo har'aan tana mana dukkanaa keessa kophaa fi adda bulu, kan jawaala hin qabne, kan intarneeta hin qabne, kan nama hojjaasa hin qabne, kophaa adda ofii taa'u, ka Oromoof jedhee jiruu tam keessa jiruu akka faranjii jiraatu keessa sammuu akkamiin biyya san keessa jedhu kan san keessa ta'u maaliif Oromoof miti? Oromoon sanuu gad dandeettee as hin baafne jechuudha. Kaafee haasa'uu miti. Hoo dhugaa dubbanne sunuu as hin baane jechuudha. Arra Jawaar wayita dun paaspoortii Ameerikaa bare akkas maali? Bar nama lammummaa Ameerikaa Ameerikaa ni hagutaa miti. Lammummaa Ameerikaa san Ameerikaa ta'e kennee biyya deebi'ee Oromoof jecha waa hedduu ta'ee raahaa jiruu keessa jiruu akkanaaf si kanaa miti, jiruu akkam keessaa dhufee har'aan tana mana fincaanii ganama bee galgala seenaa bara. Kun eenyuuf? Oromoof. Dhiisimee kachee gadii dhiisime. Silaa Oromoon kanuma baasuu qabdi. Silaa qeerroon biyya keessaa kanuma baasuu qabdi. Hin danda'amne garuu carradha. Yoo hamileen isa gootee baafte malee, yoo hamileen isa gootee baafte malee akka Oromooti bahuu hin danda'u. Hacaaluun dheengadda Oromoon biiliyoona 65, biiliyoona akkasii maali akkasiidhaan farda har miilikiin qofa siidaa isaa kabaree dhaabatu ka agartee birbirsa goora dhaabatu san san arrabsee du'eemi. Sun haga ammaa achuma dhaabatan kufne bara. Maa kijibdan? Haaki bar hin kufne, sun achuma dhaabataa bara. Siidaan birbirsa gooroo ammallee achuma dhaabata. Kan du'eef aawwiltii gogaa dhagaa duwwaa namni arrabse du'a Oromoo biratti. Siidaan sun dhaabatu jira ammallee Finfinnee keessa. Si gala. Wanti isin ammallee waa'ee Galaanaa qaayxaniif akkuma ce'u kanaaf haanuma nyaatamuuf, waan biraatiif miti. Abbaa fete ta'e, kun ilaalcha mataa kiyyaatti, akka mataa kiyyaatti jechuudha. Yeroo kana keessa maal dubbatan si? Amma gizeen kun gizee waa dubbatanii? Gizee kun giza xiiqi, gizeen kun giza waa nama gaafatanii? Atuu jara nama beektaa boo. Akka mataa keetii ati mataa kee irraa nama hin beektu waan tokko. Maal akka ta'aa jiru biyya san keessa, maal akka deemaa jiru, namni akkamitti biyya galaa jira, akkamitti dhamuu jira, ati hin beektu. Biyya bilbilaa biyya gaafadha, Oromummaa kee qofaaf hidhamuu jirta. Osoo hin hatin, osoo waa takka hin yakkin, osoo daangaa namaa hin dhiibin Oromoo ta'uu kee qofaaf sidhuu jiran jechuudha. Oromoo ta'uu kee qofaaf sidhan. Kana wallaaltee gizee kana keessa waa nutti hime jechuun, waan akkana akkas ta'e jechuun, micaa sunuu achi gubbaa dhaabate waan waan na qabuu jira jedheemi jarana himee bara. Kana caalaa akka inni du'u barbaadan, bakka inni du'u, bakka haa du'u barbaadanii bara. Waan na qabutu jira jedhe. Har'an dubbadhu gaafa dubbadhu jira jedhe, kallattii miidiyaa qabu bahee jedhe. Dhugaadha, guyyaa inni dubbata, garuu gizeen gisa waa dubbatanii miti. Dhiirri bakka hin taanetti loltuu jedhan. Yaa'anii dhiirri bakka hin galletti loltuu jedhan. Har'an tana galaana akkas godhe akka aabboo caccabduu marti yaa keeta yookaan biyya faranjii teettee, biyya arabaa teetteetti waa takka guyyaa takka caaluu bilbiltee hin gaafanne. Isaa Hacaaluu wajjin guddatee, wajji waa mira, waa wajji meeqa wajji laffa'an, inni galaana caalaa itti aanee har'a galaana abbaa yakkaa ta'e jechuudha. Si akka mataa keetitti, akka ilaalcha keetitti jechuudha. Gowwaa, gowwaadha, dhugaa rabbi. Maashaallah, ati ka biyya araba as yookaan ati biyya faranjii teettee irra xaatu sun mumkin galaana caalaa Hacaaluu jaalatta jechuudha. Mumkin ati galaana caalaa Hacaaluu aansifatta. Galaana Hacaaluun jaalatu. Barru uummanni kunni warra jechuun galaanaan faallee isinitti himu, warra yeroo duraa gaafa wayyaanee, gaafa namni dubbachuu hin dandeenye san, amma immoo tanaan geettu beek, warra gaafa san shoora guddaa taphateedha bara. Maal dubbadhu ittaan deemi, sirba isaa qabsoo dhaggeeffadhu, sun si kakaasa, sunuu si godha, sabboonummaa imaana sii kenna, sabboonummaa imaan si guuta, deemsa dhaggeeffadhu. Waan biraa maal maal eegda? Hacaaluu akka bilisiginaa jeeftanii beekta, bilisiginaa ajjeesuun ni beekta, waa mara kunoo harakaan jira, guutuun ifa jira, maal goota akka jara jeefte, waan biraa maal feete? Kana jechuun ammallee galaanaa hafarsitanii akkas goota isatti maaltu inni kun xayyib, inni maal yaadame amma booda, inni qabsoo kanaa maal yaadame, qabsoo kanaa inni maal yaadame? Yoo ati qabsaayaa akka isaa kana irratti shira xaxxe jetteen, inni amma booda of amanee mee maal gabbee Oromoo dubbata ta'e dhiiroo? Amma booda inni af gadi beeku amanee booda mee maal dubbatame? Inni amma booda maal dubbatame of amanee? Xayyib, silaa ati qabsaa taatee nama duraan qabsaa'e guutuu qabsoo irraa fuudhanii, inni gantuu ta'e dhiiga Caaluu awwaalee, ati immoo dhiiga Caaluu baasu yaalaa jirta. Inni amma booda mee yaa'anii akkamitti Oromoo biratti maaliin akkamitti ayibaa? Kuni dogongora guddaa. Yeroo kana keessa aartisti dhageeffadha. Mataa kiyyarraa eegalee jechuudha. Abbaan fedhe. Yeroo dura aartistii takkatti hima. Jara na bar isinii hin galin malee isinitti himanii jiran durallee. Jaafar faa isinitti himtee jirti. Akkamitti addaan nu baasaa jiranii, aartistoota Oromoo ka duraan walitti dhufeenya qabnu akkamitti akka addaan nu baasan isinitti hima jira Jaafar Yusuf. Maal jedha isinitti himuu, dhaggeeffadhaa. Aartistii Oromoo duraan wajji deemnaa, bakka takka oollee gallaa, wajji nyaannaa, amma addaan nu baasanii jedhe. Akkamitti jedhanii gaafatan. Fakkeenya Jaafar hima biraa itti qaata farii waamtu warri mootummaa. Osoo inni taa'u isa biraa fuudhanii wajji suuraa ka'anii masaraa fidanii, bar waa takka itti kennani, bar waa takka hin jedhaniini, masaraa fidanii wajji waa nyaatanii affeeranii wajji suuraa ka'anii gaffuran biratti mul'atan. Jaafariin achi gatanii biraa deemanii beeki. Jaafariin gataniini itti qaa fudhanii deeman. Itti qaan jara wajji oolee galgala guugalu Jaafar ni aara. Maaliif ana gattee jarri maa si fuuta jedhanii. Jarri immoo siyaasa dalagan. Itti qaa waa takka hin beeku. Wajji deeme akka Oromummaa wajji deeme, wajji nyaate dhuge, wajji masaraa oole gale, yoo Jaafarii a jarattii waamtee birrii kana ta'e bitamee miti jedhanii, ofii inni hin bitamne. Hacaaluu fa'aa osoo jarri waa takka hin dalagin bitamte, lafa fudhatte, mataa kana gadi muchul nyaatanii fixanii gatabu. Har'allee kan wanti jiru ammallee amma boodallee diqquma guyyuma takka kaamerammaan agartee uummata kaamerammaan warra mootummaa wajjin yoo nama tokko kaasu bitame, bakka inni maasalaama bitamee jira jechuudha. Osoo bitame bitame jettan dura nama kantu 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 deebite, Oromoon kantu kantu deebite. Amma booda aartistiin fedhe yoo as ba'e kan akka Caalullee hin jiru. Amma booda illee agartee xiinxallaan siyaasaa kan Jawaar Muhammad caalu warabbal kaabaa hin jiru, abadan hin jiru. Abadan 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 hin jiru. Maal ka feete fidi, ka feete dachii samiirraa gabbuuse, abadan hin jiru. Namni akka Jawaar Oromoo dhaabbata addunyaa kanarra hin jiru. Oromoo keessa illee abadan hin jiru illee, asillee hin bo'oma boodallee. Yoo chaansiin Jawaar godhee as hin bahin, yoo chaansiin Jawaar godhee achi kute, bakka Oromollee kutte hojjechuu. Ammallee aartistiin akka caalu ka sodaa hin qabne, ka dantaa hin qabne, ka waan fedhe dubbatu amma booda achi keessa as hin bahu. Si galee? Abadan abadan as hin bahu. Ammallee tama haftellee itti waccanii itti duttanii, ammallee jalallee hamila jaraan cabsina. Jajjabaadhu jedhaani, si faana jira jedhaani, maal si qarqaarra, mee maal feeta, eessa jirta, maal dhugu jirta, akkamtu jirta, dandeettu dandeettii akkasii qabaattu irratti bilbili, mee eessa jirta galaana, jireenyi kee maal fakkaata? Warra nama meeqatu taa'aa dhukate, nama meeqa taa'ee dhukate? Amma jaraa hagana mootummaa qeexe kanaa miti, dhuunfaan gabareen olii gad deemu agartee, kan waan akka barataa fi gabareen olii gad deemu qabamee dhamaan jiru. Fakkeenya amma akka Arsiitti namoonni guyyurraa hidhamaa deemaa jiran, guyyurraa gad xiqqaatee nama guyyurraa gad xiqqaatee nama 5,000tu hidhama guyyurraa akka fakkeenya Arsiitti, waan Oromoo ta'e qofaaf jechuudha, waan biraatiif miti, waan Oromoo ta'e qofaaf hidhamaa jira. Kanaafuu nuti aartistii ta'e nama booda kan duraa bad kan wanti kan duraa bade tare, kan duraa tare taree jira, kan duraa taree jira boo, wallaahi kan duraa tare. Wanti bade badee, duraan artistoota illee hamanne, gadillee nyaanne illee, waa hedduullee jennee illee, bitamtuu jenneeni. Namni hin bitamu. Ilma namaatiin bitamaa jechuun mataa keetti tokkoffaa waan bira argisiisa jechuudha. Ani mataan kee ilma namaatiin bitamtee jira jechuun waan bira argisiisa. Artistoota Oromoo keessaa kan bitamee jiru sun ni beektan. Nama bitameef kan bitame sun ni beektan jechuudha. Kan bitame hin jiraami. Sanaayyuu hin tuqinaa. Ati bitamtee jirtaan jedhaan isuma sanuu. Isuma sanuu ati bitamtee jirtaa. Ati bitamtee jirtan jedhaani warabbal kaaba. Jadhina jajjabeeffadha. Namni hin jiru badhuma ta'e bari hin jiru. Mee rabbi sodaadha, mee nu jennutti himaa, mee numa jira mee. Bar namni hin jiru bar. Namni takka hin jiru bara. Wala artistii, wala aktiivistii, wala gaazexeessaa, wala madareeshii takka hin jiran. Maaltu jira mee amma? Wata wannummaan takka orummaa mee maal qabte musaa kana keessa? Fakkeenya mee osoo Galaanaa Garoomsaa fa'a Jaafar fedhan wanti wanti biraa maal mee kun wanta ifa kun wanti dura duraa isin mul'atu jira. Alla qaba amma booda mee maal dhageettame, mee maal dhageetta osla? Wala OMN hin jiru, wala madareeshiin kun cufan, bakka alla qaba bar waan dhumatee jiru. Baay'inna amma namni wanti nu obdannu baay'inna qofa. Abadan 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 dhageeffadha. Ammallee yoo mootummaan naannoo Oromiyaa uummata Oromoo wajjin dhaabbate qofa kan bilisoomu, dhugaa isinitti hima. Wallaahi billah. Yoo mootummaan naannoo Oromiyaa, yoo poolisiin naannoo Oromiyaa uummata wajjin dhaabatte qofa kan mootummaan kun bu'u. Bara Wayyaanee san bara qeerroon dhumee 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 of gatee Lammaa Magarsaa as ba'ee, Lammaa Magarsaa uummata poolisii wajjin uummata qabee ofirraa. Akkasitti bilisoomnee bara yoo saniif. Ammallee yoo mootummaa dhiisimee, mootummaa yoo poolisiin Oromiyaa qofa uummata hojii dhaabatte qofa kan uummanni Oromoo faayidaa keessa hin uummanne yookaan uummatu. Maali beektaa? Obboleessa ajjeesa. Gaafa poolisiin naannoo Oromiyaa gara uummataa deebite, jara lamaan tol'aa uummanni qeerroon booda humna argatte jechuudha. Gaafa poolisii Oromiyaa uummata naafxanyaa wajjin nu fitte, obboleessa kiyyallee poolisii Oromiyaa isa si ajjeesa, maal goota? Eessa abbaa kereeta? Eessa si ajjeesan beektaa? Booroota keessa gasa ajjeesan, mana keessa gasa ajjeesan. Mana keessa si ajjeesan jechuudha. Kana wanti godhan jiru du'aayidha, ammoo du'aayii godhuudha. Akka ishee tokkummaa jabeessuudha. Aartistii gubbaa duruu dhabuudha. Aartistoota kabajaa jaaladha. Ati akkasii namaan du jedhaani. Meeqa hakka warrummaan mana hidhaa ibsuun gadaa bu'u mee. Hidhaa keessa nama jiraami, bar nama hedduu jira, jarrummaan gadaa yaatu mee. Yoona ka isin hamattan kun keessi isaa si caala madaa qaba. Yoona ka hamattu kun si caala sodaa qaba. Yoona ka hamattu kun si caala doorsama mootummaa kanaan. Munki waa dubbattee si ajjeefna jira biyyi. Lammaan fakkeenya fakkeenya Lammaa Magarsaa gammaatti maan dubban. Lammaa Magarsaa takka dubbata. Maaksii afaanirraa fudhata Lammaa Magarsaa. Maaliif beektaa? Lubbuudha. Warabbal kaaba lubbuudha. Ati waa dubbattee walaa ijoollee teetii mataa keetii mana keetii cic si goona jedhanii la si qalla jedhanii dubbachuu hin danda'u. Lammaa Magarsaa as ba'ee ummata wayyaa sana agartee wayyaan akkatti diqqishuun sun akkatti teessoo keessa akkatti ol kaasee dubbataa baate sun amma zim jette gad deebite. Dubbachuu hin danda'u. Bara wayyaanee lammaa lammaan sun lammaan akkatti hudduu kanaan akkatti horkee teessoo horkee teessoo akka akka dubbatu ummata wayyaaneetu dubbataa ture. Amma dubbata. Fayyaa qabaayyuu. Eega nama kiniinii mataa doomse waraananii hin dubbatu zim. Ani biltsiginnaan jedhu, ani Oromoo ani uummata jiran jedhu, maafi faayida rabbi akka itti jim isa godhe. Kuni marti abiyooti. Oromoo fakkaatee doofichi. Doofaa. Doofaa Oromoo fakkaateetiin sat ijoollee guutuu saayilaanti godhe. Bar kuni amma immaa barana Oromoon yoo barana hin maraatin abadan abadan hin maraattu. Oromoon barana yoo aartee sammuu gara gara galee hin maraatin amma booda Oromoon hin maraattu. Dhugaa isinitti hima. Namni amma booda takkuu nam takka booda hin maraatu. Nam takka. Nama duraan sabboonummaa qabu guutuu hidhatti guuraa jira jawaar mee fakkeenya jawaaridhaa jira jechuun karaa waan dhumate bakka gabrummaan tana caaltu warra balkaabaan jirtu maal gootame. Erga jawaar mana hidhaa seenee gabrummaan kana caaltu takka illee hin jirtu. Wa takka. Maafi faayidaa wa takka hin jiru gabrummaa guddoo jira amma isaa kana keessa. Jaalattee jibbitee ofirra dhaabattee yaanii akka akka hin rifanne yaanii harakaata ofitti gootee kan jettee mootummaa kana gad jirta amma isaa kanatti. Mootummaa kana gad jirta. Mootummaa abbaarree kan jala jirta amma isaa kanatti. Amma isaa kana gabrummaa jirta. Duraan gabrummaan dhageenyami bara duraan sitti immoo wayyaaneen uf si wallaaqtees uf yaanii sammuu kee kana si fuutee si hattee si gabroomsaa baate ka ammaa kun gogaa si dhiibu osuma salphaa osuma giddiba kana osuma takka si dhiibee sin gabra si godha kun maaliif gowwaadha siyaasa ittiin si gabroomsan hin beeku dirqitti si gabroomsa kuni kanaaf doofa jennaan ni bara kanaaf mootummaa doofa jennaan ni bara shanyii gowwaa kana amaara warra shanyii gowwaa warra shanyii doofaa doofama wallaahi amaara jechuun warra shanyii doofaa warra rabbiin ajal ilaa azali dabarsee doofummaa jiraatan asinitti himu doofa mee rabbi sodaadha warruma amaara ta'e kana keessa amma isin amaarri sammuu qabdi jettaniimi amaarri sammuu qaba amaarri kun dandeettii qabataniimi amaara afaan oromoo beeku kanarraa mee gowwummaa hin qabanii mee laalaa sunummaan mee xiinxallaa gowwummaa hin qabanii gowwaa kana caalu jira. Ana masaa kana waan arrabsan beekta? Oromoo ta'e arrabsan malee waan biraa walitti hin qabnu. Mee maqaa diqaala saree kalbi jedhu kun maal arrabsa beekta? Anaaf kun maal arrabsa beekta? Wamaa ani Oromoo ta'eef malee dantaa biraati. Abiyyi ka jiru Itoophiyaa, lolli ka jiru Itoophiyaa, an ka jiru Suudi Arabiyaa, asitti maal arrabsan beekta? Oromoo waan ta'eef alhamdulillah Oromoodha. Jala kana deemee amma naafxanyaan afaan Oromoo arrabsa inni naafxanyaadha afaan Oromoo beekaa na arrabsa jechuudha. Naafxanyaa amma fakkeenya deeggarti kaa deeggarta jetti Jimma keessa waggaa umrii kana guutuu waggaa 40 jiraadhe 48 Jimma keessa jiraadhe jedhe osoo hin dhalatin Jimma keessa waggaa 8 jiraata. Maa inni sun? Naafxanyama kun om ilmaan jiraa kunoo jirtu kun ilmaan jiraa lafa deemtu kun gowwaa jettu kun akkanaa kana wajjin agarte ani akka gaafsa ijoollee jimmaa arrabsuurraa amma booda ani bilisa warra barkaa ba'anii akka takkatti bilisa ijoollee jimmaan arrabsu kiyyaa akkasitti afaan oromoo beeku san maa itti arganii guban yookaan kuuloo ta'uu isaa guban yookaan inni amaara ta'ee isaa ta'uu beekanii guban malee akkaan hin gubne bara. Akkaan guban si fakkaate ta'ee isaa san kan jimmaa san balaa hin gubne bara ijoolleen jimmaa. Kan gube nunni arsitu gube wallo gube wallagga gube moo shawa gube ijoollee jimmaattu gube maa guban waa itti arganii guban rakkina qaba. Oromoo nyaata afaan Oromoo beeka miski gowwa Abiyyi illee kanuma jechuu bara. Abiyyi illee kanuma semsem. Warri jaarraa bahe immoo sabaa fi sablammii afaan Oromoo biyya kana mee meeqa jedhama? Sabaa fi sablammii mee amma komantii dubbisaa. Sabaa fi sablammii meeqa jedha kan afaan Oromoo haasa'u? Kana laallee ummata namni ijoollee ijoollee Jimma tuqe nama sammuu keessa hin dalayne. Sabaa fi sablambii jala kana guutte warabbal kaabaan jirti. Eegimee amma narra kana rabsu isaa qabu. Kunuu shuuf fokkata fokkataa badis xabal waalli hayaatun turfaan mala sanuu suuraa Hacaaluu irra kaatti. Ufi immoo qaayidaan jaraa namaan galu. Ani bar wanti sitti mu eebadde. Wallaahi wanti biraa nan gubban. Osoo suurama Hacaaluu irraa gabbuusanii kama ani yoo namni suuraa Abiyyi gubbaa kaasee na rafu warabbal kaaba na gammachiisa. Maali irraan qabu kaan Abiyyi kiyyaa miti. Har'as borus Abiyyi nama walitti walitti amanu abadan. Nama suuraa Hacaaluu fa'aa irra kaatee waan aan jedhu eebade akkam akka inni ta'u, eessaa dhufe, maal yaada, akkam jira, bifti isaa akkam jira bara osoo na agarsiise. Innummaan kunoo akkam jira dhaabara. Nama akkamiiti dhaabara. Suuraa Hacaaluu irraa qaba fi isii arrabsa. Ee carraa keenna kana abboo uummanni bulguun kun isaan yaa rabbii kiyya. Ummata bulguu kana rabbummaa eessaa nu fidan jaa bari yaa ummata gowwaa kana yaa. Warra hoolaa kana, warra sanyii doofaa kana yaa rabbii. Icci. Afaan keenna baratan suuraa keenna ofii ta ofiituuf beekanii achi moggaan wayi Amaaraa miti, wayi Oromoo miti. Osoo Amaara taatee achi baatee Amaarumti san dubbatte haqa tokko maafi mushkilaa. Wayi Oromoo miti, wayi Amaaraa miti, sanyii gowwaa warra hin beekne, warra dhaabbii hin qabne, warra haadhaaf abbaa fi bar mee rabbi jara na dhageeffadhaa mee. Warri isaa kana asirratti mootummaa kana deeggaru dhugamatti biyyarraa obboleessanii qabattee yaaddaati. Zarii zarxaa ni qabanii, fira ni qabanii, biyyarraa fira qabanii, obboleessa qabanii, abbaa qabanii, obboleettii qabanii. Yaa'anii namni hin du'u kan qaban kaa hiddi jaraan jiru mumkin diqaalaan abba matakka lama yookaan sunuu barandaa jiraatti yookaan mana namaa jiraatti, bannaa xaragaa jiraatti. Namni biyya anama fakkeenya Arsii keessatti yoo nam tokko du'e jedhan mumkin akka fira na dhaqqaba. Wayi soddaa, wayi warra soddaati, wayi warra firaati, wayi warra ebaluuti anuu dhaqqaba bara. Maali hidda wal keessa deeme mire. Warri amma isaa kan abichuudhu kun hidda qabanii biyya san keessaa. Dhugaa rabbii hidda qabdan isin garuu maal agaala ina kunummaanuu isiniif ta'uu qaba karaa gabaabaa. Namni biyyarraa maatii guutuu qabu, namni biyyarraa soddaatii, obboleettii, soddaa, madarii ishii, fira minaamina walii gaddeemee aanaa gosa balbala qabu kunniin namni hiyyeen du'e yaadda'usi. Hin yaadda'u garuu hiyyaa. Amma jarri waan kana qabneef akka feete haasan maali eenyummaa fi hin beekan, abbaa fi lakkaa'uu hin beekan, zarii zarxaa jedhaa hundeera galaanii hin beekan. Abbaan firootee warra hin dhaqqabu maali sanyii irraa gabaabdu yookaan garaagaa waliif fufunaanti diqaalaadha, diqaalaan gaggabaabduudha. Kanaafuu sanyii irraa sun diqqishuudha abbaan fira du'ee du'uu baate ayamdoon irraan qaban jechuudha. Irraan kaawwatan irraan qaban maaliif jarroo diqaala. Maal bilaasha guddattee afaan namaa baratte dingata. Dingata afaan namaa baratte waan biraatii miti. An amma fakkeenya yoo waraanni fakkeenya gadi bu'e amma fakkeenya dhugaa amma dubbachuuf namni kutaa Oromoo keessa amma kana anu yaani dhalata ani amma Oromoo tokkoma guutuun hiddi Oromoo tokkoma kuni guutuun jara tokkoma yaani akka Arsiitti naannoo keenya nam tokko yoo du'e bakka biroo du'e na dhaqqaba. Yookaan balbala kiyya ta'a, yookaan gosa kiyya ta'a, yookaan warra haadha tiyya, yookaan warra zarii, warra obboleessa ma ati humaa humaan dhiisamu dhaqqaba akka humama fedha ta'u na dhaqqaba. Jara immoo dhaqqabu. Jara maali yookaan firan qaban, zarii zarxan qaban. Kanaafin mootummaa kana nama ajjeesi jedhanii. Kanaan nama ajjeesi. Mootummaa sin nama ajjeesi maali? Har'aan ta namni ilma namaa qabu, namni firummaa namaa qabu, namni biyyarraa zarii qabu, namni biyyarraa obboleettii qabu, namni biyyarraa waan gargaraa qabu, wanta biyyi sun fayyaa dhabdu hin gammadu. Maali waan isa qabu hin beekan. Anan booleetti qaalii biyyaa qaba, haadha qaalii biyyaa qaba, abbaa gaarii biyyaa qaba. Garaan na gubata hoo waraanni biyya tuma na sana hin danda'u. Imimmaan dhoyfadhee bu'aasi martuu hin beektan ni boottan jechuudha. Ka kana sitti gammadu gummoo sitti immoo uuma fedhe haa ta'u ammallee dhageeffadha. Afaan Oromoo beeka. Waan fedhe haa ta'u obboleessa kiyya ta'a. Namni amma isaa kana abiyootu kaasaayee bal'atee bira dhaabatu diina Oromooti. Diina Oromooti. Diina Oromooti. Uma fedhe illee ta'u diina Oromooti. Warri duraan dogongoraan deeggaraa ture as deebi. Deebiteemi haala wasalaan si kabajnaa biibi. Baga nagaa dhuftee malee wanni biraa takka jaalan takka hin jiru. Duraan Abiyyiin deeggaraa turtee ati akkasii ati gantuu sun ilaalcha akkasii sammuu keessan qabu. Garuu kan yeroo ammaa kana keessa Abiyoo deeggaru diina Oromooti ofirraa eegi. Warabbal kaaba. Agaraan afaan qabi silaa hin mul'atan. Maal beektaa hin mul'atan. Gariin baadiyaa jirti tuun gargaa jirti as baatee namatti hin deeggaru. Nama bira taa'ee abichuun koo sirrii jira dhabne bar hin jiru. Namnummaan abichuun nuuf ta'aa naaf ta'e jira jedhu takka illee sima taa'ee barsi hin jiru bar. Ani bar isinitti himu dhugaa rabbi dubbachuuf warri amma abichuudhu kun tokkoffaa ijoollee teenna aarsuu ijoollee Oromoo aarsuu si gubuudha malee Abiyyillee isa dhagahee hambassaa kiyyaa baga na deeggarte jedhu maali wanti inni barbaadu si gubu inni diqaalan beektaa maal gooti diqaalan ija jabaattimi ani sitti himu ani osoo kutaa Oromoo kana keessaa kan kutaa shanii jaha nu akka uummanni kun diqaalaa ta'e beekame kutaa Oromoo kana keessa yoo Oromoon kun marti akkatti nama duulu jarri akka jarri diqaalaa taate akka jarri ija jabaattu ilaalame uman dabbaru uman qaanfatanii ja'a bara yoo nama shan ja'a gubbatti baatee nama Oromoo dila kana guutu qeexu jarri hin qaanfattu amma kana aarani yaabu kanatti aarani ilaala amma isaa kana hiriirri bahu jiraam hiriirri kan bahu Abashaa fi Oromoodha jarri Abashaa deeggartii mire duuba irraa gootati maal si godha afaan Oromoo haasayaa obboleessa kiyyaa madireeshi asirra kaa'i kusuun maal si godha maal inni Abashaadha kalas inni Amaara deeggaraami Abasha naafxanyaa deeggara inni naafxanyaadha itti dhiisi waan biraan uffatu inni naafxanyaadha ba naafxanyaan naafxanyuma yaanii bakka akkamatti dhiisime bara mutu bira dabaa ta'eyyuu bara ilma abbaa gadaa fi jedhamu ilma warra naafxanyaa fi jedhamu akkamiif hin jedhame Oromoon hiriira bahuu jirti kutaa kam keessayyuu kutaan Oromoo guutuun 11 rabbal kabaaf tokkoma Arsi Jimma Wallagga Wallo Hararge Shawaa Gujii Boorana guutumaan guutumatti amma Oromoon tokko taatee jirti. Warri sabaa fi sablammiin afaan Oromoo barattee nafxanyaa deeggartu amman tanu nafxanyaan hiriira baatu jala deeggaraa jirti. Jaraa ishee ergootee jala deeggaraa jirti. Ati maal si dhibee jalaa sin deebitu? Amma wanti muree dalagu uumam sitti himu tokkoffaa quba wal qabaachuudha tokkummaa jabeessuudha sabaa fi sablammii jalaa dhageeffatuu dhabuudha karaa gabaabaa. Edallee ani kanuma dhaabee ture liibii hogguu seenu kanuma dhaabaa ture jechuudha. Sabaa fi sablammii hin dhageeffatina. Nuuyyuu yoo barbaaddan arbashiriinsaa dhufnee as gubbaatti inni haasofna koota nu dhageeffadha. Isillee ba'aa deemaa liibii seenaa ishee isinii goona. Ufii keenyaa wal dhageeffan ufii keenyaa wal laalla malee diqaalaan dhufti birook itti goona. Maa hin dhageeffatinaa mee wallaahi an billaa jedhan dhageeffadha. Warabbal kaba ar haanjaa hogguu feesbuuk laaluun deemu yeroo hedduu feesbuuk laaluun deemaa jiru qofaadha akka yoo argu bira gattara malee sanuu ittiin bu'ee dhageeffadhe akkatti dhageeffadhe maa godhaa garaan na gubataa fayyaa qabaan. Sanuu yoo namni akkana namni akkasi uummanni diqaalaan si aarsuuf garaa si gubuu dhageeffatu kana yaa'anii ofii keetii ofirraa taphataa jirta bara. Ma ofii keetii ofirraa maanuu taphatta. Kana edallee dubbannee jirra edallee kama dubbanne namni keenya hin dhageettan isin ijoolleen teenya shamarra Oromoo guutuun kaabaa kibba lixa baha guutumatti iyyuu biltsiginnaa hin dhageeffatinaa. Isin hayaa qabdan warri biltsiginnaa kun warra hayaa hin qabu. Warra as gubbatti beeqaa masalaa fi quba kan akkatti kirkirsu. Warra kan kaarotii fi cabsu. Hayaa hin qaban. Warra agartee osoo harmi jalaa kun dabbaa peepsii yennaa kana gowwaa kana fakkaatu. As gubbatti bee biyya namaa arrabsu. Kan qaama jalaa kun wasakkaa hoo isiin tokko jettu jala kana fuuran keessa kan yaa'u. Karmi kun jilba ga'u. Harki jaraa kun agartee hidda maaliif sila maal fakkaata hidda hidda yaa'anii waan wanta wayii fakkaatu. Hidda harka jaldeessaa fakkaatu kun as bahanii hogguus arrabsan dhageeffattee itti taaftee komantii irra deemuun kee gowwaadha. Irraa bilisa ta'a irraa qarooma irraa guddadha hin dhageeffatina jalaa baha dandeetta biloog godha akkasiin sitti hin dhufne. Of guu barbaadda. Waraabba kaaba osoo kanarra dalaydanii dhugamatti yoo isin dhugamatti ijoollee Oromoo dhugama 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 yoo isin yoo dhugamatti dhugamatti qabsoonnee jirra garaan nu gubate tammee Bar ijoolleen biyyarraa rasaasa fuudhaa dhaabattee akka rasaasni butu jiraami. Ati laa'ikii namaa jala akkatti quba kee kanaan gaxxutee laabuu dadhabda. Nama san biloquu dadhabda. Yoo xiiqii seennamee akka xiiqitoo deemname. Kan biyyarraa ba'u sun rasaasa fuudhaa dhaabattee du'a. Ati immoo nama tokko sitti himu sana dhageeffa hin dhageeffatini ebaluun jala habbayyoo si ulfata. Yoo dhuguma taate mee. Asumarratti dhugaa rabbi dhugaa rabbi yoo nuti ijoollee warri agartee warri akka Oromootti amma falmataa jiru kun nuti dhiiga tokko falmanna beeka. Bannu dhiiga tokko falmanna. Warri dhiiga tokko falmatu falmannu kun yoo walii gallee nama tokko laaluu dhiifne namnummaan jala wagam gaa yara yaagoo. Nama xiqqaa gad xiqqaatee nama 200 hin ga'u nama haganaa kana hin ga'u jechuudha. Wallaahi mumkin hin ga'u. Amma ijoolleetu dhufee akkanaa ijoolleen warra jirti sana dusee maal nu arrabsinee maali maal jijjiiramuu qabna bakka jijjiiraa karoora biraa baasa. Osoo ati ilaaluu baatte wallaahi ufumaan as deebi'ee bar nama dantaa namaa nama dantaa sabaa hin qabne nama dantaa ebalu paartii kabirraa hin qabne sima qofa qabsa jira basu irratti sima qofaaf amma isin isinitti himu warra asirraa akka iyyuu san isin amma isin waan akka waan isin beektan bar waan agartee Abiyyiin jaalatee akka itti furu si fakkaate bar inni siif fuuraa jira si lolchisuu bar isin si lolchisiifti wayii dhalaa ta'a wayii dhiira ta'a inni si lolchisiisuu barbaada qabsoon isaa arraba ati arrabsitee asii deebii deebistuu san sii deebisee mirqaan si deebisuudha malee biyyi maal jirti mootummaan sun amma fakkeenya bilxiginnaa amma fakkeenya ani ijoollee bilxiginnaa caalaa mootummaan kun maal akka dalagaa jiru guutuu quba qaba maal dalagaa jira maal keessa jira sodaa akkamii keessa qaba ufaattummaa yaa'anii waa akkam keessa jira guutuu quba qabna nuti jarri quba hin qaban waa takka quba hin qaban nama arboo shiriisaa abichuu koo jedhu dheengadda abichi eltiraa dhaqe kalee eltiraa deemami Wallaahi billaahi abichuun finfinnee jira arat kee jedhee kakatu hin jiru. Kasla amata meeqa deeggaraa beeku quban qabu hin beeku iyyuu aslan. Ka inni beeku komantii kilaalee arraba sii deebisuu qofaadha malee abadan abadan paartii sanillee bakka hin bu'u. Wanni inni itti qabsaa si arrabsuu qofa. Si qofa arrabsuu si walitti qabee uummata akkanaa si arrabsuu qofa. Nama akkanaa kana jala baha. Kaleellee isinitti himnee jirra. Har'allee hin baha nama kana jala baha jala baha. Isin barbaadan ol baha liivii waraabaa isin sheer goona peejii guddaa qabna sheer isinii goona nu wal wallaala rakkoo hin qabu. Seenaa bakka barbaadan seenaa. Feetufa jala galabbadhi isin silaalan abbaan fedhe. Bakka jirtu mara barbaadan liivii seenaa sheer isinii goona allaqa. Nu wallaala as mushkila. Haga isin ummata warra shanii doofa laattan kana gowwaa ummata naafxanyaa warra harka namaa muru gowwoota. Warra jireenya hin beekne mata gowwaa laaltan ba'aa jala. Akkasii haasaalee isin dheeressee jira. Kanaafuu iyyuu dhaamsi awwala akkuma itti fufe kan isin isin jedhe ka waa'ee galaana san galaanaan ammallee kenna irraa gadi bu'uu qabanii hin nyaatinaa dhaabbadhaa innu du'aafee jiru wadduu jira mumkin hin du'aa njaasaatu hin beektu itti irratti hin durina dhaabbadhaa. Qani jechuu barbaada jechuudha. Garana garumsa dhaabbachuu irra qaba jechuudha. Yaani irra dhaabbachuu qaba. Dhaabbatamuu qaba maali? Mumkin namni nu caalaa ana mumkin sitti immoo nu caalaa kana caalu jaatu garana garumsati waa dubban isatu itti aana waa mara isa beeka. Icciitii guutuu beeka garuu guyyaa himuu jira. Yoo himuu baatellee barru lubbuudha. Lubbuu beektanii? Nafsiyaa beektan isaa lubbuu. Maatii qaba, jaartii qaba, lubbuu qaba, mana qaba, jireenya qaba. Itti ulfaata lafaa qeema tokko yoo tarree itti ulfaata bara. Daasbora fita. Kana waan ta'eef namni lubbuu ofii tufuu lubbuu namaatiif waan tokko namaa sabarii jechuu qaban. Lakki hayyee rakkina isaa san beeka innuu bar dubbata jira. Gaafa dubbadhu qabaa jedhee jiraami beekaa fi bakka. Yoo aarifa irraa aarifataa beekaa fi amman dubbadhu jedhe gaafa dubbadhu qabaa jedhe maaliif jedhe jireenya isaatu ulfaata jedhan. Yoo dubbateen ajjeesan karaa gabaabaa ni ajjeefama ni ajjeesa. Dubbiin Hacaaluu immoo baati na riifatina. Eenyu akka ajjeese akkamii akka ajjeesan ni ol baati. Kun immoo waan shakkii hin qabne ol baati rakkoo hin qabu. Garuu baatee Bahuu baatte wesh faayidaa. Guma kafalamaa jira. Ka birbirsi ka ka wannaa sun hin kufin, ka fardii miliqsuun hin kufin, ka siida miliqsuun hin kufin, abbaan fedhe ajjeese wesh faayidaa. Garuu wanti nama fayyadu Oromootu ajjeesee jedhan san qofa addaan baafatu qofa malee waan bakka waan tare wanti waan tare waan tare jechuudha. Inshallah waa maraafuu nuti qeeroo abdii irraa hin murru, qeeroon abdii hin murannu abadan abadan. Gumaan Hacaaluu bahu jechuun namni du'uu miti, imara nama gubatu miti, siidan sun kufu, haawiltiin miliqsun kufuudha, haawiltiin qoomaxaa sun kufu, sun immoo ni kufa. Baay'izawweedha Hacaaluun, baay'izawwee ni kufa, ni kufa, inshallah ni kufa, Rabbi jedhe ni kufa. Akkasi amma isin qabsoo keessan "Abiyyi must go, Abiyyi must go" jedha. Abiyyi must go, Abiyyi naafxanyaadha. Isin galle amma afaan eeggadda mi'attiin bilisiginnaa wayii kaarotii maali jettan aga ammatti waan isin argee hin beeku. Waan akkasii kanallee isin warri ijoollee ta'an ina akkuma mucaa wayii eenyu sheekoon isin himerami akkuma isin jedhan bakka isin agartee nuti ishaan jettuu ijoolleen warri sila akka Oromootti guddate safuu beektanii waa hedduu beektanii isin jaalannaa isiniin boonna jechuudha. Ammallee warri maqaa isin balleessu warra camalaaqaa jedhamu, camalaaqa camalaaqaa camalaaqaa, warra wannaaf ittiin fiiwwanni, warra ijoollee camalaaqaa, warra hayaa'an guddanne kana, warra nama kabajne kana gartee akka jaratu iyyuu agartee ofitti waan gargaraaf ittiin fiiga. Sanillee isin jalaafa yeroo waan waan Rabbi fide haa taatu kalli walitti dhiisa. Hin dhageeffatinaa. Isin ijoollee shamarran Oromoo guutuu isin jaalannaa, isin kabajnaa, hayaa qabdanii. Namanna bilbilaa jira. Natti hin bilbilinaa mee ijoollee. Safuu qabdanii, hayaa qabdanii, isin jaalannaa, isin kabajnaa, waan akkasii yalallee deemtanii bakka post illee hin godhinaa. Ani garuu akka mataa kiyyaatti argeellee hin beeku. Namatu iyyuu nama itti hojjetu ijoollee wayii kaarotii akka ifi goote maal maal jedhanii ijoollee as gubbaa nuti yeroo kana keessa qabu waan kaarotii qabu hin qabnu, dhugaa Rabbii. Kaarotii maal goonu? Amma nafuu gadda keessa jirrami. Warri adaggee hin beekne sunniin agartee adaggeen adaggee jedhanii jarri warra kabajaa hin qabne wajjin kabajaa hin dhabinaa. Isin jaallannaa, isin kabajnaa. Akkasii haasawa isin dheerisa jira. Halkan gaarii, fayyaanaaf bulaa. Amma booda nuti yeroo kamuu sa'aatii kanarra eegallee liveitti itti fufnaa, waan jiru isinitti beeksifnaa, hin dhufnaa, bakka isin faana jira jechuudha. Yoo mootummaa Rabbi nurraa qabe, mootummaan Suudiin jettu karoora guddaa baaftee jirti. Karoora guddaan nama qabuudha. Mana cabsanii guyyaa adii, guyyaa beektanii, guyyaa adii sa'a 7tti barii cabsan, sa'a 7. Warri biyya kanaan beektan, warri Suudii keessatti, warri Riyaadii jirtan ni beektan jechuudha. Sa'a 7 yookaan zuurii booda sa'a 3faatti barii cabsanii nama goojan jechuudha. Ijoolleen teenya hiriyoonni an beeku jechaan maayii kan warri qabame hisaaban qabu jechuudha. Yoo Rabbi kanarra nu hambise wal agarraa, wajji haasoo nu taphannaa jira jechuudha. Akka akkasi kanaafuu du'aayii bakka du'aayii nu godhaa. Rabbi nurraa haa qabu, Rabbi hamtuu isinirraa haa qabu. Kan dalagaa Rabbi dalagaa haa baasuu fi yeroo kana keessa amma shamarran hedduu dalagaan qabdu tun tajaajilullee gatiin gadi bu'ee jira. Rabbiin koronaa kana balleessee gartee dalagaan achi kan nu baatee haga ammaatti beekaa addunyaa ijaan bananne. Addunyaa nu ijaan bananne. Nuti immoo addunyaa keessaa Oromoon in dadhabbii guddaa qabna jechuudha akka Oromootti. Duna duraa yoo addunyaan tun dukkanootudha. Akka koronaan dhufee addunyaan walitti xiqqoo qaata dukkanoota jirti addunyaan maal tunu. Nuti immoo osoo dukkanni addunyaa jirtu qophatti nutti buuse kiyyaan maraataan sun doofaa. Doofaa warra sanyii doofaa sun addatti maraachee wanni martuu waan taruu inshaa wanni wanti hin tarre hin jiru, wanni marti nu dhufan ni dabara inshaallah. Okay? Inshaallah wajji jirraa, du'aa nu godhaa, wal bira dhaabbannaa. Halkan gaarii, fayyaa taa'u. Ana dhiisi, reeffi koo biyya kana hin ba'u. Waadaan qaba. Eenyu ani? Ji'a 9tti hin dhaladhe. Ijoollee sabiyyii, ijoollee xixiqqoo wareegamte diina nu dhaabatte wareegamte adda miti ani. I am proud biyya kana jiraachuu kiyyatti. Gamma Qeerroo Media Network subscribe, share, like nu godhaa. Galatooma.